Nama dila kanarraa tarkaanfattee ilaa asii dhufu yoo aboo karaa banaaf sheekaa jedhanii dirqiitti nama taa'u kaasanii as fidu maali ati? Ani immoo reefu barsiisuuf hin dhufe, yoo karaa naa dabarsisan illee umaatii as dhufee karaa malee achi taa'ee karaa waan hin dandeenyeef. Sheeyni kana jejee boru namni karaa yeroo dabarsuu didee sodaadhee beeyte. Xabi'ummaan Islaama keeti, xabi'aan teessumaa akkana. Bakkuma teessoon itti dhumte taa'a namni. Bakkuma teessoon itti dhumte san taa'a. Suleymaan binu Abdulmalik achi taa'e. Wa ajlasa ma'ahu waladeehi, ijoollee isaa lamaanis uf bira teessise. وطفق الفتيان القرشيان، ijoolleen lamaan Qureeshiitun يتأملان xiinxaluu seenan. Maal dubbii uf keessa oofan? ذلك الرجل الذي قصده أمير المؤمنين، eenyu namtichumti أمير المؤمنين isa barbaada deemu kun eenyu? Ijoolleen amma dubbiin dhibdeewu. Dur abbaa isaanii namaa itti dhufa malee abbaa namatti dhaqu takkaa garteen beektu ijoolleen. Namaa qe'ee isaanii dhufa malee isaanii qe'ee namaa dhaqu ijoolleen takkaa garteen beektu. Har'a maaluma dubbummaan tun? وجلس مع عامة الناس، abbaan keenya taraa hizbii taa'ee amma karaa beeka. Eega namni kun dur bortokoola qabaa beeka. Namumti inni barbaada deemu teessoo nama wajji taa'ee ينتظر فراغه من صلاته، hanga namtichi kun salaata isaa fixatu taa'ee abbaan keenya har'a akkana eegu kun maali wanni kun? Dubbiin kun dubbii haarawaa beeka. Ijoollee dhibuma qabdillee beeka ijoollee. Maali namtichumti kun? Maali aangoonsa? Aangorree biyya tana keessa aangoon amiiral mu'miniin kanaa oliin jirtu. Namni amiiral mu'min barbaadaa deemu kun eenyu? Dubbii jabaa beeka. Ijoollee rakkise wanni kun. Kana olii qaqqaban. Hoggaa namtichi salaata fixatee achii as bahe, فإذا هو شيخ حبشي، jaarsa tokko ka Habashaa keenyaa beeke namtichi. Keenya akkana amiira jilbiibbachiise kun, sheeytichi kun sheeyticha keenya. Gaafa sheekotiin dhugarra jirtu, gaafa sheekotiin dhugaaf jiraattu, gaafa sheekotiin dhugaan jiraattu, dhugaaf jiraattu, gadaan gadaa sanitu. Bilaashiin namni sittiin dhufu beek. Bilaashiin namni sittiin dhufu. Abadan yoo waa si bira jiraatan malee namni sittiin dhufu. Mucaan hoggaa namtichi kun achii as bahu jaarsa tokko, sheeka Habashaa, أسود البشرة، qaamni isalleen gurraacha، مفلفل الشعر، rifeensi isaa kukurfa masigalee, rifeensi isaa tiitisa qubatee fakkaatu. Kunoo namni nama sani. Ijoolleen nama akkanaa, ijoolleen tun abballee ta'uu baatu, ilmoon tuni nama akkanaa biyya Arabaa keessatti nama akka isiin itti beeytu Rabbumaa beekan. Amma jiruun fedhu akka sana amma sii galee dhibee ijoollee. Hunoo hoggaas bahu hunoo jaa sheeka Habashaa nama gurraacha, funyaan isalleen asiin gammaxxanaa, nama kana duuba. Dubbiin ni jabaatte. Namni ijoolleen agartee fi barbaanni abbaan isaanii amiira al-mu'miniin namni inni barbaada deemu nama akka malaayikaa wahiiti jechuu yaadaa turte ijoollee. Akka hoggaas bahu nama tokko haa suufa saalbaacaa jennaan nuti amma yeroo kana, huccuu furdoo wahii ta dirhama 5 muraasa wahii biran dabarre, uffanni inni uffatus uffata sanitu. إذا جلس، hoggaa gattaa'e, jaarsa gurraacha harraageessuma taa'uu fakkaataa jedhu jaarsi gurraacha kun. ولما انتهى الرجل من صلاته، yogguu namtichi salaata fixate، مال بشقه، cinaacha isaatiin garagalee، على الجهة التي خليفة، gara amiira almu'miniin jiru san akkana mil'ate jaarsi. فحياه سليمان بن عبد الملك، السلام عليكم jeen jaarsan. Jaarsi darasaan darasaa bararra Suleymanis darasaa ta'e beek, amiira almu'miniinis السلام عليكم jee dubbis. فرد التحية بمثلها، salaamtaa jalaa deebisee fi dubbii kana laali. Amma dubbuma tana mazzani. Ati hoggaa abbaan araddaa tokko yoo kantiiba wayii tokko sit dhufe akkam godhatta? Ati akka tattaatuuf laali. Ati kolkola ammasii galee ee miskiina wallaahi ammasii gala. Sheeytichi akkuma nama tokkotti wa alaykum salaamtaa jalaa deebisee bakka fi qabjee taa'e. Amma sii galee وهنا أقبل عليه الخليفة، خليفان مسلما خوني سليمان بن عبد الملك كن فولة ديبئت، وجعل يسأله عن مناسك الحج، أكاتا حج الراقافة السين. بكيتو نما قابك علميتي سليمان أمو أمير المؤمنين ملي عالماميتي أما دبي لاليتي علمي أكاتي حجي قولو واي حج الراشيتي خنا قافة السين. من سكن tokko tokkotti gaafate jalarra ilaa gubbatti akkaataa tokko tokkotti. Wahuwa yafiidu bilijaaba, sheeytichi deebisaa dhangalaasa irratti, min kulli mas'ala, gaafii inni gaafate hunda deebisaa itti dhangalaasa. ويفصل القول فيها تفصيلا، غرغر باسه huuba tokko odurratti hambisin deebisaa kennaaf. لا يدع سبيلا لمستزيد، nama wahin dabaladha jee hambaa takkallee nasuuf jesheen fiixee duguugee deebisaa kennaaf jedhe. Ni deebiseefi. ويسند كل قول يقوله إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، جيتشا ديبسا خنو هندا رجاء حديث نبي محمد تبدا صلى الله عليه وسلم. قدان سن أما قدا فقه في وان أدى وان كل جرومي حديث ما نبي به صلى الله عليه وسلم صحابات قته جرى خدد دبر جيتشو جرى لما فاخن الرجل جيتشو وان دبتو رجاء حديثا اتفيدو قبضة رجاء آيات قرآن اتفيدو قبضة جيتشو أبلو كده جيش بلو كتي فسريش خدزنا مصر رجاء بلون جرو قداسا ني ونجرو ونخل فقه شافعي بيتين جرى بلستنين أنجي شيتي دوكو شيتي مكا همون في رب نما غدا نما فول ربي ديمي ربي رحمة إساها قولو إني مو همين فنجن مال قراتين حديثا قرأ مال قراسفتا حديثا قرأ إسا يا بو حديثا قرأ إسا جتني نمن جلسنا مسي قالي حديثا جتني نمن جلسنا بي مكة رفتو هندي مذهبك أبدي هم مذهب شافعي كبا هم مذهب حنفي كبا هم مذهب مالكي كبا نمو مذهب أبو حنيفة كبا بيتينجس مذهب شافعي كبدي ربي جا بيام بليسنا مذهب شافعي بيتينجرام بليسنا هذا جي جارسي يا أبا ربي جي أمة جلسني جي أنا إساف أما حق جي سجور إساف سري أما اللي أنا مفنون كمو نغم بچيس أكن اتحاسوي دوبا خناجي فقهي مالي دبين تاتو مذهب مالي تاتو نانجي شيخ مي وان تو كسين غافدو جي ايه مذهبني خوني غدا خم ايغالي ايغا مذهب وني جام كونو غدا خم ايغالي غدان اني ايغالي غدا جرى امنوتي حاسو نو خنا بودات مزي غالي جرى مذهبا خنرا نمني طرفان تابعيوتا خنا دقبه ابو حنيفه قفا مزي غلي زمني ادفقو غدا خنا ايغلميجي هيمه واسي غافدو اسين غافدو شيخ غافد وري اودو مزمنين دفين ربي غبرسون عبادان ثاني سري دمو سري بيتي جين ان غافتي وانا كنا رب اكن نما غدتو تاي ان غافتي وانا كنا غدان كوني غدا قران في حديثات دليل في دي شيني دليلا ديبس. ولما انتهى الخليفة من مساءلته خليفان كوني غافتي غافي ديبسي في وغافتت جزاه خيرا جزاك الله خيرا جئين شيخان خير ربي سيها خفلو جزاء سنيها خفلو أمة إسلاما وان فيدن الرا جزاء ربي سنيها خفلو جئ. وقال لولديه جولي سالمان جي قوما نخاسا أبا أما حاجاتين جفت أني جي جولين ilmiif dhufee beek isin amma anilleen gurraachuma kaaxaa isaniiti amma asna bira teessanii waa dhaggeeffatuun isin ulfaata ni ulfaata isin mootii isin nam meeqa as keessa jira mootiin kakajeelu ni jira rabbi isin haa mootomsu ansan isin dhoorku ilmiin jaarsummaan qabdu sheekummaan qabdu mootummaan qabdu hundi namaa beekumsatti haa jabatu. Hundi namaa beekumsaa gadiidha. Ulfinni duniyaa tanarratti kanama waa beekuuti. Ulfinni guddaan kanama waa beekuuti. Sila akkas ta'uu baate khaliifatul muslimiin sheekha kana biraan dhufu duuba. Masii galee ulfinni kun ulfina ilmiitii jechuu fedheeti. Nukaasaa ijoollee jeen ni deemanii wamada thalathatu abbaa fi ilmaan lamaanis ni deeman nahwa almas'a gara beeyna safaa wal marwaa deeman. Xawaafuma fixata malee bar ganaa bar gara beeyna safaa wal marwaa deeman. وفيما هم في طريقهم إلى السعي odoo gara sa'yii san deemaa jiranuu بين الصفا والمروة gara safaa fi marwaa deemaa jiranuu سمع الفتيان joolleen dargaggeenyi lamaan kun dhagayan المنادين warra lallabu ينادون khalallaba يا معشر المسلمين. Namni gaa hajjii dhufee guute namaatu deemee lallaba aloo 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 akka jedhan يا معشر المسلمين لا يفتي الناس في هذا المقام إلا عطاء بن أبي رباح. Nama gartan waan gaafatina namni harama makkaa kana keeysatti aangoo fatwaa godhuu qabu Axaa binu Abii Rabaahii ja'a. Aloo aloon kun namni waan gaafatu qabu Sheekh Axaa barbaadee Axaa haa gaafatu. Namni tokko harama kana keeysatti fatwaa godhuu hin danda'u Axaa binu Abii Rabaah malee ja'a. فإن لم يوجد yoo Axaa dhabame فعبد الله بن أبي نجيح. عبد الله بن أبي نجيح yoo Axaa dhabdan عبد الله بن أبي نجيح bira deema jechuu dhageeyse. Ijoolleen tun ta abbaa wajji deemtu بين الصفا والمروة deemna jedhanii odoo deemanu فالتفت أحد الغلامين إلى أبيه. Ijoollee lamaanirraa namni tokko abbaa isaa mil'atee وقال jeen كيف يأمر عامل أمير المؤمنين الناس؟ Akkamitti bakka bu'aan keeysan bakka bu'aan أمير المؤمنين biyya makkaa kanarra bakka bu'e akkamitti ajajuu danda'e aangoo tamiin nama ajaja بألا يستفتوا أحدا غير عطاء بن أبي رباح؟ Axaa binu Abii Rabaah maleen gaafatinaa je'ee lallabuu kana aangoo tam argate isintu sii ajaje moo? Egaa khaliifan kanaami aangoo tamiin bulchaan kee kaati ramadde asitti namaan nam tokkon gaafatinaa Axaa binu Abii Rabaah malee je'ee aangoo lallabuu kana eessa argatee akkana lallabsiisee jee mucaan akkamitti akka daffaramteeti abbaa jechuu ammasii galee akkami aangoon ta'e akka daffaramte si ajaje moo dubbiin kun suma achi deemaa jira jee mucaan. Summa ji'ina tareefuu sunu garaa kiyya keessa na jirti je jaarsa san bira dhufnee نستفتي هذا الرجل namticha kana gaafatuudhaaf dhufnee الذي لم يأبه للخليفة أمير المؤمنين خليفة مسلمات واتكن بددين وان tokko gatii takkan kennin jaarsa nama moo sareetti nun laalin dhaynee akkasitti fuula isaa teenye ولم يوفي حقه من التعظيم حق أمير المؤمنين qabu isa guddisuu portokoola itti dubbisan qabaa beeki mootichi portokoola sanillee kan guutin akkasitti nu xiqqeeyse san ammallee deebi'anii isa malee waan gaafatinaa jedhanii lallabanii yoomii as akka daffaramte aangoon tee baaba jee bar. فقال سليمان لولده سليمان akkana jeen هذا الذي رأيته يا بني.